haalli bakka sanatti nu hudate haala baay'ee gaddisiisaa ture bakka sanatti dhumnee kan turre jechuun an danda'a humni addaa poolisii Oromiyaa jedhamuudhaan beekaman. Viidiyoon yeroo eessumni Hacaaluu fa'aa ajjeefamanii namoonni biroon ajjeefaman illee viidiyoon waraabamee OMN irratti deemaa ture san haala sana keessa teenyee kan waraabne konkolaataa 3-4 dabarsine kanuma jaraa fakkaanne jaruma keessa seenne waraanaa nu fixuuf nu eeggatuun eegamne sakatta'insa tokko malee finfinnee galle. ይሁን እንግዳ ነው ጅድት አርገሜ ጅራ ይሁን እንግዳ በገነጋ ንፍት ጉዳገለቶቻ ፋዳ ገለቶማ ዋይለንኮ ጃለንኮ kan bu'aa bayii hedduu waliin dabarsine turtii waggaa tokko olii booda deebinee bifa kanaan immoo walitti qabamuun keenya wal arguun keenya hedduu na gammachiiseera. Daawwattoonni keenya bifa garaagaraatiin yaafa as geessan jira. Qophii isin jaallattan kan odeensii yookaan daawwattoota bal'aa qabu odeessaalee irratti immoo keessummaa jalqabaa ta'ee argamuun koo hedduu waan na gammachiise keessaati. Galatooma waan naaf heertaniif jechuun barbaada. Egaa akkuma jettee hawaasni bal'aan yeroo baay'ee nu sadeen egaa gara Hoorn Afrikaan kun OMN akka haaraatti egaa jalqabee booddee nu sadeen gaafa arganii yoon ingida Oomedi jedhanii egaa gaazexeessitoota OMN hedduu isaanii iyyafataa turanii isa keessaa immoo ati tokko guyyaa har'aa kana immoo nu biratti dabalamuu keetiin nuti illee hedduu gammannee jirra baga nagaanii gara keenyatti dabalamte. Yoon ingida ardhaa fi keessummaa malee ammaan achi keessummaa miti waa'ee keenna yoon ingida yeroo baay'ee deddeebitanii nu gaafachaa turtanii yoon fidanuun jecha turtanii OMN ammoo obse gaafi uumati nu gaafachaa jira deebisu waan qabnuuf yoon ingida finne jira Itoophiyaarra bakka fitanya ziwii bireedhani. ይሁን OMN finfinnee gaaf cufamu tamsaasi dhuma ka OMN qilleensa irratti ture laayivii ይሁን ingida fi tiimiin isa waliin turte cover gochaa turteedha sun immoo sirna gaggeessaa artist Hacaaluu Hundeessaa erga wareegamee booda jechuu bariisaa hospitaala aga magaalaa Buraayyuutti turtii ture laayivii namni tamsaasa ture tokko isadha. Tamsaasi OMN yookiin qabiyyeen dhumaa OMN finfinnee kadhuma isaa raawwatame jechuudha. Baga deebinee wal agarree yeroo meeqatti qilleensa irratti deebite jechuudha. Galatooma egaa akkuma ati yuukaas tamsaasa dhumaa ture OMN nifis tamsaasa dhumaa ture anaafis hojii miidiyaatiif tamsaasa ergasii qilleensatti hin deebine jechuudha. Ergasii gara miidiyaatti hin deebine fagaadhe. Mee akkam ture egaa ajjechaa Hacaaluu booddeellee galgala gaafasii gara sa'aatii 8 halkan qixxee istuudiyoo keessatti argamne turre Abrahaamis turte Dajaniinis ture egaa gaafasis laayivii dabarsaa turre halkan san guutuu riba malee barii isaallee kaateetiin gara hospitaalaatti maltee achi booddees reeffa Hacaaluu Hundeessaa wajjin gara magaalaa Ambootti geggeessaa isaallee situ uummata biraan gahaati ture waan ta'eef mee akkam ture miirri gaafasii mee gara duubaatti si adeebisna. Egaa dhugaa dubbachuuf guyyaan of duuba deebi'ee yaadachuun yeroo hedduu natti ulfaatudha wanni gaafa sana ture. Waan tamsaasaa kallattii irra ture akkuma daawwattoonni keenyas isinis beektan waa hedduun isaa inuma jira haga interneetiin adda citee tamsaasni kallattii keenyas adda citutti. Kanarraa baay'ee haasa'uun barbaachisaadha jedhee yaadu sababni isaas hamma iji kaameeraa keenya argeeffama iji keenya qalbiin keenya hubachuu danda'e waan bakka sana ture tokko lamaan biraan gahaa turre waan ta'eef garuu asirratti carraa kana fayyadamee kan inni kaasuu barbaadu daawwattoonni keenya tamsaasa gaafa sanaatiin hedduun nu galateeffataa turaniiru tarii kan nu qeeqanis immoo ni jiraatu jedheetan yaada sun egaa hojii hojjettu keessatti nama hundas hin gammachiiftu nama hundas immoo hin gaddisiiftu daawwattoonni keenya osoo beekanidha carraa kanaan kaasuu kanan barbaadu tamsaasa kallattii san addaan cituudhaan booda waan ture namni quba qabu waan jiru natti hin fakkaatu. Egaa askoodhaa baanee akkuma Buraayyuutti seenneen natti fakkaata tamsaasni kallattii interneetiin kan adda cite sanatti aansee garuu waraabbiin inuma itti fufnee turre bifaan sanaan waraabaati kan turre.
Gaafa deemnee Buraayyuu naannoo Maaramii jedhamuun beekamu geenyu haalli bakka sanatti nu hudate haala baay'ee gaddisiisaa ture. Bakka sanatti dhumnee kan turre jechuun nan danda'a. Humni addaa poolisii Oromiyaa jedhamuudhaan beekaman kallattiidhumaan nutti dhukaasuutti kan isaan jalqabanii egaa akkuma hedduun keessan yaadattan dudduuba makiinaarra teenyee kan dhaabateeti kan kallattiidhaan waan sana tamsaasaa turre. Bifa haala sana keessatti dhukaasa akkas hamaa sana keessatti qeerroon nurraa qolachuudhaaf lubbuudhaan nu baraaruudhaaf aarsaan isaan kaffalan illee salphaa hin turre. Sana keessa darbinee egaa achuma gara keellaa geenye keellaadhaa gaafa reenfi ol deebi'uudha geenye ol deebi'uudhaaf jennu Jawaar Faallee hidhamanii jiru. Darbees immoo hojjettoonni OMNs to'atamanii jiru. Stuudiyoonis to'atamee waan jiruuf isin bakkuma sana bakkuma jirtan dhokadhaa achuma turaan hin jedhani. Egaa filannoon qabnu gara mana hiriyaa keenya yookaan waahila keenya ammallee mana hidhaa jira maqaa dhabuun baay'ee barbaachisaa miti. Achitti gorree achi boqonnee achumaan achi bulle haalli ture sun ba'uudhaaf kan nama dandeessisu waan hin turreef jechuudha. Bullee immoo ganama gaafa kaanu jechuun isa gaa kibxata ganama ta'anatti fakkaata. Kibxata ganama gaafa kaanu reenfi Hacaaluu helikooppteriidhaan gara Ambootti deebifamee jira. Sirni awwaalchaallee har'uma raawwatamaa waan jedhu dhageenye. Egaa OMN sirna awwaalchaa Hacaaluu irraa hafuu hin danda'u, nutis hafuu hin qabnu. Wareegama barbaachisu aarsaa barbaachisu hundumaa kaffallee bakka sanatti argamuu qabna waan jedhuun daandii sanarra konkolaataan biraan hin deemu beekte. Haalli jirullee haala si deemsisu miti. Sadarkaa olaanaadhaan waraanni buufateeti kan ture. Sana cabsineetuma itti deemne amma maqaa isaanii dha'uun barbaadu waa hillan kiyya faana jechuudha. Akkuma Amboo geenyeen yaada qeerroo fuuchuutti kan jalqabne magaaluma keessa dhaabannee naannoo hoteela Jibaatiif Maccaa jedhamuun beekamutti. Bakka sanatti gaafa yaada hawaasaa fuuchuudhaaf jalqabnu humnoonni tikaa mootummaa kallattii garagaraadhaan hookkaratti jijjiiran waan bakka sana ture. Egaa nus qeerroo dhiifama gaafannee kan nuti baanes mana maatii Hacaaluutti argamu sirna awwaalchaa Hacaaluu irratti argamu waan tureef gara maatiiti kan deemne. Gara maatii wayita deemnutti numaadha achi ga'ee konkolaatarraa bu'u waraanni mootummaa kallattii garagaraa ta'in dhufee kallattiidhumaan dhukaasa nurratti bane. Sana keessatti nu fixuudhumaaf ture haalli ture. Qeerroon akkuma dura ta'e sana uummanni Amboo qeerroon dura goranii ijoollee kana hin fixan durkatti jedhanii nu hambisanii. Viidiyoon yeroo eessumni Hacaaluu fa'aa ajjeefamanii namoonni biroon ajjeefaman illee viidiyoon waraabamee OMN irratti deemaa ture san haala sana keessa teenyee kan waraabne itti dabarsinee isin hin kenninu jechuudhaan qeerroon duubaan nu miliqsanii mana namaa keessa dhokannee waraanni nu marsee manuma nuti keessa dhokanne illee marfamnee dhukaasne haga roobii yommuu kamisadha kan Hacaaluun awwaalame haga sanatti itti fufeeti kan ture mana naannoo nuti turre marsanii jechuudha waraanni. Achittuu kaameraa qabattanii deemta wajjin akka gargar baatanis dhagee ture. Ogeessi kaameraa kiyya gola Hacaaluu fa'aa keessa akka dhokatu taasifame ana kara duubaa fuudhanii gambiraatti na miliqsanii. Konkolaachisaan keenyaa fi konkolaataan keenya bakka garagaraati kan isaanii turanii. Sana hundumaa nu fixuudhumaaf ture haalli gaafa sana ture. Yeewun ulfaadhu armerra waan tokko akka nu qulqulleessi barbaanne. Gaafas akkuma maatii Hacaaluu fa'aatti dhukaasi baname firii Hacaaluu fa'aalleen ijjeefamu waan kan maatii dubbatte dhiyoo tana. Gaafas ammoo Shimallis Abdiisaa fa'aan gad baatee umniti shanee dhufanii maatii Hacaaluu irra dhukaas bananii maatii Hacaaluu nama ijjeessanii jedhan. Naannoo sun shaneen turte. Kaamera viidiyoo sun qabu viidiyoo sun si gaafachuuf ture viidiyoon sun akkamiin baatee gamma qofa hin qabdu dubbachuuf OMN waraabuullee hin beekne bakki sun qaamni dhufee namijjees uummata fit hasaleen argitan qaama kami uummati beeku waan qabuuf gaazexeessa waan taatee bakki sun waan argamteef. Egaa nuti bakka sana turre numaadha bakka sana ga'uuti kan isaanii dhufanii dhukaasa nurratti bananii raayyaan ittisa biyyaa jira federaalli jira keessumaa humna addaa Oromiyaa qaamni jedhamu haalli isaanitti nuti dhukaasaa turan illee waan si gaddisiisudha oomal diinni hidhatee seenee fakkaata. Kan bakka sana ture qaamni meeshaa qabatee dhukaasaa ture kan nuti argine akkuma ija kaameraa keenyaatiin mul'isuudhaaf yaalle humna addaa poolisii Oromiyaa fi
waraana mootummaati malee qaama addaa boombii darbatu qaama addaa dhukaasa maatii irratti banee reeffan fudhadha jedhu tokko hin argine sun fabrikeetididha waan ofumaa oomishanii ittiin hololaa qilleensa irra oolchuudhaaf wooma godhanirraan kan hafe uummata burjaajessuuf waan ta'erraan kan hafe qaama addaa bakka sanatti dhukaasaa ture hin argine. Wannani irra dibuufis immoo hin jiru akka gaazexeessaa. Abrahaam atillee gaafii qabata. Yaa gaafii dhumaati achi gabaabsuudhaaf achiin gara Finfinneetti akkamiin deebitan magaalaa sana gaaf turtan bilbilaa wal arguun baay'ee rakkataa ture maatiin nullee staafiin OMN isin arguuf baay'ee rakkachaa turre akkamitti deebitan? Gaafii kana naaf kaasuun kee natti toleera. An tokko jira fiilmii gara westerniitti hojjetamu tokko wal fakkaata haalli nuti itti deebi'uudhaaf dandeenya hundaa ol. Jabinni qeerroo amboo keessuma kan konkolaachisaa keenya kan nu faana ture maqaasaa dhahuu hin barbaachisu jabina isaatiin kan lubbuudhaan magaalaa sana keessa baanee deebi'uudhaaf dandeenye egaa konkolaataan deemu hin turre konkolaataan daandii irra deemu kan qondaalota mootummaa fi namoota akka sirna awwaalchaa caaluu irratti argamaniif mootummaadhaan qaama mootummaadhaan filatamanii duraa duubaan waraanaan dabaalamanii ajjabamanii jechuudha. Kan deeman qofadha kanaan achi konkolaataa wanti jedhamu hin deemu magaalaa sana keessaa ba'uun hin danda'amu beektee konkolaataa qabattee. Haaluma sana keessatti wanti nuti filannoon nuti qabnu osoo bakka sana bullee bakka sanatti nu fixu turan gaafa sanas nu hin dhiisanii turan sababni isaas naannoon nuti dhokannee jiru waan beekamuuf jechuudha. Filannoon nuti qabnu gara jabinaan ija jabaanneetu itti deemuu ture konkolaachisaan keenya dhaqee ogeessa kaameeraa keenya bakka inni dhokatee jiru fidee dhufee anaan dhufee bakka na dhoksanii jiranii na baasanii ol qabannee asfaaltii qarqaratti baane karuma keessaa jechuudha. Sana booda warra jilli sun kan awwaalchaa deebi'u sun osoo imalan eegalin dursinee karaarra buune. Humni tikaa daandii irratti nu argu konkolaataadhuma kanuma jaraadha kan isaanii nu si'anii imala eegalle gara Finfinneetti hin dhufanii warri duraa duubaan waraanaan dabaalamanii deemanii hin dhufanii konkolaataa 3-4 dabarsinee kanuma jaraa fakkaannee jaruma keessa seenne waraanaa nu fixuuf nu eeggatuun eegamne sakatta'insa tokko malee Finfinnee gallee gaafa bakka barbaannu geenyu irraa gorree jechuudha Finfinnee keessa. Egaa waan hundi sun darbee egaa guyyaa har'aa nu jidduutti argamtee jirta ammas irra deebuudhaan baga nagaan dhuftee si jechuu barbaanna.